Video kana like godha maaliif yeroo hedduu videoon kennu ta'e gorsi kennu ta'e jettu garuu video kiyya like gootanii isin gaafa namni du'e qofa like namaan godhina gaafa namni du'e qofa subscribe follow godhina to namni sun jiru guddisa gargaara video isin ilaashisa video wayi tokko video fe ka arabni sarratanya ira lama waliin qabe me asumarra gara video sanatti isin dabarsa aggifadha irra fayyadamtu video aggifachu qofa son taane irra fayyadama. السلام عليكم شيوان. شوف شيوان هذه انت تقول جرنتي انت وشاهين. شوف هذه واحد وهذه مال انت. شوفوا هذه نفر وياه. شوف انت قول انت مسؤول يا شيوان. تفضل هذه في غرفة. هذا اليوم تاريخ 7. شوف انت تقول لي انت وشاهين خلاص انت مسؤول. شوف هذه قوالي. شوف ما في فايدة هذه قوال. هو في بيبي من هناك قول فاروق يروح سوي شغل يجيب بيضات حق انا. شوف هاكو شوفوا انا بعد ما يودي شرطه اليوم يقول لك فيديو اجفتني جرتني اغرتني جرتني فيديو سوني ايرادا اراكو تفيد مالي في ترى يوتيوب راكو يوغيسي زي راكو تفيد يجورا وجايو كان ارغتني جرتني سراتنيادا qabamte jirti jechuudha dhiira lama waliin arabittiin kun maannaa jettisanii fakkaate gadda galgala salaataa ufte sagaddee ufte jechuudha masjida deemte jaartiin dhukkubsatte mana kana jaartiin dhukkubsatte mana kiimii geessite ufte asii obboleetti hedhodeessiti maal jetti sarraatanya tokko dugda kutanii jette aamel jette warra arabaa beektanii aamel kasar dhaharhaa عامل اتباعي إيرون اتباعي أتاني دوق دا إشي كتاني مانا يالا جيفتي دو فيو لبوشة تقوبيتشا كيسا هافي ورقا هنقابدو مانا كيمي والسيسي سوديداني باري رجيب ساني جتين سنة كلامي أما انت لكنا إيرا لما برجرة أنا جيش عربيتي لأنقر دجنت واكي جبوين فكات جتون يروبا يتوبيا في كفاجان قبلني خناف أكل جتا رجياني اللي واكي جبويس جتون حرقارو جاكيا ميديا رترق نما لما فانا جرو أنا مال سنين جتشو بربادا يرو هدو اللي سنتيما إيري عربا كميت نوتياتا إيري عربا كميت أكاس نوغدا إيري عربا توقفا أما مجايون كوني واندرك أما قديرم تمتي كينا متى سكوني واندرك أما قديرم تنتم فكاتو متى سرفتة بق بريدة تاوجرت فيديو شيرا راكوتي مالي في نما لما جتون مرة نما لإيرا نما دفرو جتون لبون شكمت أكشيكا وني ربنا بيقايدون نانغلو لغا ربي لبون شكيكا أنا شين أنا بيك توقفا نمون نكينيا مالك أنغو ينفم kan biyya baane maallaqa fi waan ta'eef jedhanii yoo arabni waan akkana gaafatelle maallaqa sanaaf jecha qaama isaa dabarsanii gurguruu jechuudha umarratti amantalli kun waan lubbuun shagaltu sanitti fakkaate viidiyoon kun waraabamee booda waan godhan godhu jedhusan Senegal viidiyoo kana booda waan godhan godhu malee hin gadhiisanii jechuudha ani wanti na dhibe fedhii umti akkamittiin biyya kana keessatti keessaafuu arabatti fedhii umti akkamittiin itti dhufaa jedhaan keessaafuu araba galala araba biyya keenya keessa kana dhibe moo biyya ofii keessa waan akkasiin jiru moo nuti rakkoon keenya waan rakkannee biyyaa baane maallaqa garuu immoo jechuun walumatti maqaan keenya amma fakkeenyaaf gaafa waa tokko ta'u biyya namaa kana keessatti akkuma beektanii shamarra biyya arabaa jedhani baalagii akkasii maqaan nu nyaatte garuu walumatti maan nu jedhani shamarra biyya arabaa ani kana bichaan na guba dhugaa rabbi jechuun ufii ishee kaayyoo jechuun warri akkasii warra baalagii biyya isaanii keessatti yookaan heerumanii mana qabachuu wallaalanii yookaan immoo biyyuma keessatti iyyuu hojii ofii wallaalanii biyyaa bahanitu gaafa as gahan nuun maqaa nyaatu. Ilma komentii kiyya jala deeme namni arrabsullee hin jira maal jettisii fakkaate mucayyoon tokko yeroo ani waa'ee akkasii dubbadhu maal jette komentii isheen gadda jala argira komentii sana maaltu si dhibe nuti ka biyyaa baane birrii fi jette baalagii akkasii faana faa maqaan nu nyaatama dhugaa rabbi
baalagii akkasii faana maqaan nu nyaatamaa jechuudha. Ofiishee waan gootu gootee waan balleessitu balleessitee abbaan fee irratti wal furee gaafa ulfoofte yookaan biyyuma kana keessa baddi yookaan bakkuma tokko deemti yookaan immoo marzii guddeef ajjeefti. Garuu maqaan kan eenyu ture? Kan shamarra biyya Arabaa. Shamarra biyya Arabaa warra akkasii sii galee. Kanaaf ijoolleen keenya warri kaayyoof biyyaa baatan keessaaf ijoollee haaraan keessa ani yeroo hedduu wanti garaan na gubattu ijoollee haaraa dhugaa rabbi. Ijoollee haaraa akkuma dura isiniin jedhe yeroo hedduu keessaafuu namoonni dabbaa qabdanii of mul'isuu yaalina. Dhugaa rabbi of mul'isuu yaalina. Maal seetanii jara Ugaandaa sana ni beekta warra hudduu gurguddaa sana fidde yeroo tokko talli jaartii kana fidde as fidde mana kana fidde asaa teessuu mana koon teessuu jette ofuma ishee immoo fidatte. Innaa obboleettii ishee maal jetti? Qorichi kan xiqqeessu jira dabbaa ishee qoricha kenniifii jette. Ilaali. Yoo arabitti wayyaa bal'aa bittuufillee isheen bal'aa sana maal gooti? Marfee fudhattee hiphistii jechuudha. Ishee kan argaa dhiphisti. Maaliif qaamni ishee sun akka mul'atuuf. Namoonni tokko kaayyoof biyyaan bahani. Namootuma waan kana murteeffatee biyya isaa keessaa bahu jira jechuudha. Waan kana murteeffatanii biyyuma isaanii keessaa namoota bahan. Garuu immoo namni kaayyoo isaa biyyaa bahe immoo jireenya isaa biyyaa bahe immoo faana salphataa jechuudha. Anamma dhugaa rabbii mana kana keessaa isaa waa Itoophiyaa kaasanii ol je'ee jiran ilaalu. Dhuguma isinitti immoo ol je'ee jiran ilaalu gadi ce'ee deema. Maaliif maqaati Itoophiyaa keessatti Tigraay ta'ii, Amaara ta'ii, Jinnii ta'ii, Oromoo ta'ii Itoophiyaa ma jedhamnaati maqaan kee Itoophiyaa sana bakka isaa. Isaan maaliif si beeku lammiin kee eenyutu sana ta'e. Kanaaf ijoolleen keenya yeroo mana Arabaa keessa hojjettan qaama keessan akka dhiirri Arabaa arguun taasisina. Yoo xiqqoo furdattan ta'ellee uffata bal'aa uffadha. Dhugaa rabbii isinitti haasoo dhiira isaanii faana hin baay'isina. Hinuman dubbatina dhiira sana faana. Shaayinaa hojjedhu siin jedhe hojjedhu achi kaa'e. Nyaata natti fidi siin jedhe nyaata hojjedhu achi kaa'e. Hariiroon keessan irra caala dubartii sana faana haa ta'u. Hariiroon biyya kana keessatti dubartii faanadha. Amma shamarri keenya baay'ee maaf biyya kana keessatti umusinitti fakkaate. Shamarri keenya tokko bareeddii tokko dabbaa qabdi yooma ishee waa tokko goonellee shaayii kana nyaata kana isheen gara abbaa manaa ishee yookaan gara ilma ishee fidde isheen hinaaffaaf jettee dirama lubbuu ishee balleessitee jechuudha. Ijoolleen keenya irra caalaan maaf dararuu isinitti fakkaate? Dhugaa rabbi waan akkanaarraa bareechitanii of eegdanii haala keessan hundaa sammuu keessan hundaa gara isaa gochuu dhiistanii gara ishee ta'uu qaba sammuun keessan. Yeroo hundaa sammuun keessan gara arabitti ta'uu qaba jechuudha. Gara ijoollee ishee, gara intala ishee, gara arabichaa abadaan ta'uu qabu. Kuni yoo kaayyoo qabaattan yoo jiraachuu barbaadda keessaafuu Saa'udii kana keessatti dhugaa rabbii hariiroo dhiira isaanii faana hin godhatina. Hin salphattu umarratti salphattu. Fakkeenyaaf har'a waan tokko ilmi namaa kun simmeetii adda addaa qaba beekite yoo amma fakkeenyaaf suusii adda addaa yoo qabaatte suusii maallaqaa ta'uu danda'a, suusii dhiiraa ta'uu danda'a yoo qabaatte siin fayyadu. Umni kee lubbuu kee ta'a jechuudha. Hima si argite arabni har'a oksita bor oksita iftaan oksita malee hima si qabdi. Ati waan mi'eeffate waan ta'eef biraan haftu waan ta'eef isheen guyyaa tokko sirraan bahuun ishee waanuman oolle. Isin amma arabni lukaan deemte ofti seetan miti waanuma sagalee kee waraabu jira manicha keessa. Waanuma sagalee si waraabu si keessa. Kanaaf ijoolleen keenya haaraan keessaafuu haaraan sirriitti bareechaa of eegaa. Kaayyoo biyyaa baatanii fi beekaa. Kaayyoo keessan hin dagatina. Maallaqni isin hin goyoomsin. Dhiirri arabaa isin hin goyoomsin. Keessaafuu miidiyaa fayyadamtu waan ta'eef waan gaarii waan badaa waan hunda waan dhagaa ooltanii fi sirriitti of eegdanii waan biyyaa baatanii fi kaayyoo keessan galma gahachuu qabdu jechuudha.